Duraan dursee nagaan kiyya kan jaalalaa fi kan kabajaa lafa jirtuu fi bakka jirtuutti gaaraa fi tulluu qaaree galaana qaxxaamuree sibira naafaa ga'u. Biiftuu koo akkam jirti nagaa keedha? Ani nagaa kooti rabbiif haa galatu. Biiftuu koo akkamme biyyi deemte sitti toleera? Akkasitti tolee abdiin qaba. Biiftuu koo garuu ani ergaatti deemte guyyaa tokkoof daqiiqaaf sagantiidhaaf si dagadheenii hin beeku. Yeroo fi yeroottiin deddeebisee si yaadadha. Garuu akkan si yaadadhu kan na taasise situu nama hin dagatamneedha. Situu nama dagatamuu malee miti. Biiftuu koo keessumaa guyyaadhuma kaanaafatii walammallee gargar baane. Utuu hin jaallatin utuu garaan nu booyuu dirqama hiree jireenyaatiif kan gargar baane. Abaaramtuu guyyaa roobii sana ati jilba koorra teessee cophaa imimmaan keetiin mallaa koo najiisaam. Guyyaa dhumaatiif natti dhaammattee imala kee gara biyya ormaatti raawwatte. Guyyaan sun anaaf guyyaa jireenya koo keessatti seenaa hin dagatamne amma lubbuudhaan dachee kanarra jiraadhutti hin daganne keessaa guyyaa tokko natti ta'ee darbeera. Biiftuu koo kana hundumaa akkan sin daganne kan na taasise tokkoffaa jiidha namoomaa kan si keessaa cufuudha. Dhugumaatii anaaf baay'ee qaaliidha. Namni tokkolleen gita kee hin dhaabatu. Ana biratti eenyunuu siin hin dorgomu. Biiftuu koo ati anaaf baay'ee qaaliidha. Baay'een si jaalladhas, baay'een si kabajas. Kabajamtuu koo baay'een si jaalladha. Eenyu walittuu garuu akkan si jaalladhu tarii jaalalaan siif qabuu fi hammaati geessuu jechaan ibsuu yoon dadhabeeyyuu garuu jaalalaan siif qabu hamma tokko jechaan ibsuudhaaf nan yaale. Biiftuu koo garuu ati nama jechi koo ibsuu miti. Ati anaaf nama tokko miti. Biiftuu koo ati dhuguma nama guutuu ta'uu kee dhugaa kee osoon hin haalin anuu ragaan siif ba'a. Fakkeenyaaf erga biyya ormaa deemteen erga jireenyi baay'ee sitti toleen haa ta'u malee garuu biyya ormaa deemtee jireenyi sitti tolullee ana jaallataa kee guyyaa tokkoof na dagatteenii hin beektu. Akkuma yeroo kaanii naaf bilbiltee bilbilaan na jajjabeessiteen jaalala naaf qabdu yeroo fi yerootti naaf ibsuu turte. Ammallee akkasuma kaleessallee borullee jaalallee keenya kana caalaa akka itti fufuu abdiin qaba. Egaan biiftuu koo ati naman jecha tokkoon ibsuu miti. Baay'een si jaalladha. Asittillee of biraa si dhabee kophaa haa ta'u malee garuu yeroo kamuu haasaa keessa horadheen yoon ciisee irriba gaarii rafam. Akkasuma abdii keetiin hamilee horadheen akkasuma jajjabina keetiin hamilee horadheen hiriyoota kootiin dorgomam. Garuu guyyaa tokko yaaddoon kee na biraa afeen hin beeku. Wanti kamuu afeen utuu anaafatiin wal bira jiraanneen ani immoo sooressaa akkan ta'e abdiin qaba. Egaan biiftuu koo guyyaa tokko si dagadheenii hin beeku. Baay'een si jaalladha. Jaalala kee jechi koo ibsuu hin danda'u. Eenyummaa kee ulfina kee kiiloon kee ana biratti hammaman gaga'u. Jechoonni koo ibsuu dadhabullee garuu yoo kamuu yeroon deemu gaaddisoo koo taate na waliin deemta. Akkasuma yoon rafullee birdilemsii keessa of biraa si dhabeenii hin beeku. Yoon nyaadhu akkasuma tirii keessatti yoon dhugullee birciqqoo keessatti yaadni kee guyyaa tokkoof boqonnaa anaaf laateenii hin beeku. Egaan biiftuu koo ati jechootaan ibsamtee hin dhumtu. Haasaa koo otoo hin goolamneen duratti walaloo tokko si afeeruun barbaada. Biiftuu koo baay'een si jaalladha. Jaalalleen siif qabu hin qabu madaala tasan tilmaamamu. Abiddi jaalala kee gorora kee malee bishaaniin hin dhaamu.
baay'een si jaalladhas eenyunuu sin gitu ati anaaf qaaleedha dooraa lafi yeroon danda'e sin bitu ati anaaf badhaasa kennaa waaqa kootii hooggantuu waan hundumaa shufeerii miira kootii ati anaaf jalqaba sittan go'e harmaa galmasiin ijaarame hin seensisu ormaa anoo kee ta'eera siif kennee jiruu koo hin shakkin tasumaana amanitiruu koo humni jaalala kee miira koo na diigee uf biraa sidhamnaan tasan bada fiigee oson dachee siif ta'ee lafa qubannaa kee oson sirra oolee ta'ee uffannaa kee onneedhaan jaallatu yoo jibban garaanii baay'een si jaalladha dachee dharagaanii baay'een si jaalladha dachee dharagaanii. Biiftuu koo jaalalan siif qabuu fi hammaati geessu tarii jechoonni koo ibsu yoo dadhabellee garuu akkam baay'ee si jaalladhu ammallee irra deebiidhaan sitti himuun barbaada ana jaallataa kee Yoosee Oromiyaarraa nagaadha.